ትምህርት ሲወድቅ ተጠያቂው ኤቭሪባዲ ኢንፋክት ዘሊስ ተጠያቂ ሊሆን የሚገባው ተማሪው ነው። በየትምህርት ቤቶች ሺሻ ምን እንትን ሲደረግ እና ጫት ሲቃም ዝም ብሎ እንዲህ አይነት ነገር ማየት ምን ማለት ነው? ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን ኢትዮጵያ ፊ ኬንያን ወራነ ብልሱማ ኦሮሞ ኢረቺ ኦፕሬሽኒ ወሎ ገጌ ሱፊ ጀደሜ አከሚቲ ወራኒ ቢየብራ ኦሮሚያቲ ቦባአ ገባሰበላ ደገሱ ኦዱብራቲን በራ ኩማላ ማፍኩዳጃ በራቶኒ ቆርማ ተደርበን ፐርሰንቲ ሸንጡቃ አፍርቆፋ ጀደሜ ሃሉ መከናን ኢትዮጵያቲ ማነም በርኖታ ኩምቶኮፍ ዲበሰዲ ፊ ጃተ ሚሰዲ በራታ ተኮለ ቆርማታ ሂንዳበርሲነ ጀደሜራ ሰና ኢትዮጵያ ከይሰቲ ኩፊንሲ በርኖታ ብራኑ ነጋቲ ሙደተ ኢትፉፈራ ኩፊንሳ ደሜ በርኖታቲ ሙደተ ከናራቲ ኤኙቱ ኢትጋፋታሙ ማፉዳታ ዋን ብራኑ ነጋ ጀደን ኢስምብራንገኛ ኦዱ ብራቲን ኢትዮጵያን ዶርሲሳ ኢረደደ ቢኢ ማስሪ ራወቻ ጅርቱፍ ዩኤን ጥዬ ፈኖ አከከኑ ጋፈት ማስሪን ማናማሬ ነገኛ ዳበተ ሞት ሞት አገምቶ ማኒቲፍ ጣሊያ በረይሱ ሆርዶፌ ኢትዮጵያኒስ ዩኤንፍ ጣሊያ በረሲተች ገባሰጉቱኒ ዳገስ አዱቲያኑ ኦሮሚያ በኮታ ሄዱቲ ኔትወርኪን አዳንጨቱን ሂማሜ ኮኒሳ ሞላገና አገባቲ ፊ ኡጉሪ ጌጅባ ኦሮሚያ አቲ ለብሰሙ ሆርዶፌት በሊናን ዳገስ አከሞልተን ዳውቶ ታፍ ሆርዶፍቶ ታኖሌ ግሎባል ሚዲያ ኦዱፎዴ ፈኖ ኬኛ ገልገላ ከና ቀበነ ዱፍኔት ይጅራ ኦዴ ፈኖ ኬኛ ጆይ ሳማ ዳገይ ሰንጉቱ ኢሳይ ሲምብራንገኝ ከለቱማን ገረገባ ሰበላቲን ሲንቀጀልት ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን ኢትዮጵያ ፊ ኬንያን ወራነ ብልሱማ ኦሮሞ ኢረቺ ኦፕሬሽኒ ወሎ ገጌ ሱፊ ጀደም ሃሪሮን ኢትዮጵያ ፊ ኬንያ ኢርገጀል ቀቤ ወጎ ተጃተማ ኦልከለኮፍ ሲሰዮተኡ ኢትዮጵያን ቆንስላሼ ጀልቀባ ኬንያ ቲካምበንቴ ኦሶብየቲን ኮሎኒ ብሪቴን ታቴ ጅርቱ በረኩደ ሰገል ሸንተሚ አፉራካቴ ኤሴና ረጋባ በረኩደ ሰገል ጃተሚ ቶኮ አሞ ኢትዮጵያን ኬንያ ቲ አምባሳደር ኢሼ ጀልቀባ ሙድ ሃሪሮን ቢዮ ተላማኒ ጀባቻ አዱፉን ኬንያኒስ ኤርጋ ብርማዱማ ኢሼ አርጋቴ ወጎ ተጃአቦዳ ፊንፊኔቲ ኤምባሲ ኢሼ በንቴ yero amma kana biyota afrika keisa biyenaga jada mun tambe kamtufi demokrasi tan keisa tichalak iftu kenyan barakuda sagal jatami afur ammo wali galte humna ittisa ethiopia wali mallatte sitem hariron biyota lamani dufaf darba motummo ta hunda oso hinjijiramin ture tijram kenyan nanno masara motumma isheti lafaballa ethiopia afkenun embassy in ethiopia achitti baname hariron ethiopia fi kenya kun irracalan isa siyasa irratti kanunda eyotau deenya kana ammo walitti damin sadinagde irratti walin hojjacha akajranto ibsama project labse dandi ethiopia kenya fi sudan kibba walitti dukaysa isa tokko yotau ኢትዮጵያን ሁላ ገላና ቀብዱ ፍሮፊስ ቡፈታ ዶኒ ለሙ ፈየደሙ ጀልቀብደት ገመብራቲን ኢትዮጵያን ጫራ ገባ አላቲፍ ቢያከይ ሰቲበንቴን ካምፓኒ ጉዳን ኬንያ ሳፋሪኮም ኢትዮጵያቲ ተጃጅለ ቴሌኮሙኒኬሽኒ ከኑራት ያርገማም ገመብራቲን አሞ ኬንያ ፊ ኢትዮጵያ ወሊገልቴ ወን አዳ አዳ ቲበከና አከመለቴ ሰንደጋሜራ አምባሳደር ባጫ ደበለ ወሊገልቴ ኢትዮጵያ ፊ ኬንያን ዴኛ ወሊመለቴ ሰን ሴክተራሌ አዳ አዳቲ ወሊን አከ ሆጀተኒፍ ከንገርጋሩዳ ጀደን ዳንዲንግ ኢለንሰ ኢትዮጵያ ጉየት ሲያ አፍር ናይሮቢቲ አማዱራ በለሊያቱረም ዴኛ ከነገሩ ገረ በለሊ ለማቲ ገዲዴ ቢራም ከና አሞ ገራ አፉሬቲ ኦልዴቢ ሶዳፍ ማሪቲ ጅራጀዶ አምባሳደር ባጫ ደበለ ቢቢሲ ወሊን ቱርቲ ታሲሰኒን ማተብዮ ተለሜኒ ወልቲ ፊዱን ሆጂ ጉዳን ሆጀተሙ ከኒማን አምባሳደር ባጫ ደበለ አያነ ኢሬቻ በረከናቲፍ ኢሰበራደር ቤጫላ ቆጲ ጎቹ ኤገለ ራስጀደን ኢትዮጵያ ፊ ኬንያን ሰበቶኮ ወሊን ቆደነ ከንጀደን ባጫ ደበለ ቦረና ገሪ ፊ ቡርጂም ቢዮ ተለማን ኬሰዋን ጅራኒፍ ዳንጋዳን ዳንጌሱ ሂንደን ዴኙ ጀደን
Ummanni kuma jaatama ol ta'an daangaa biyyoota lamaanii irra waan jiraataniif yeroo filannoo Keeniyaa gara Keeniyaatti seenuun waraqaa eenyummaa isaanii qabatanii dhufanii filatu jedhan. Itoophiyaa keessaas akkasuma godhuu qaamni isaa mormu hin jiru jedhan Baacaa dabale. Dabalataan Ambaasaaddar Baacaa dabale faayidaa Itoophiyaan biyya kana keessatti argachuu qabdu kabachiisuun alatti lammiileen Itoophiyaa biyya kana keessa jiranii fi asiin kan darbaniif deeggarsa barbaachisuun kenninaas jedhan. Kan miidhaman deeggaruu kanneen daddabarsa dhala namaa seeraan alaatiin miidhaman ammoo deeggaruun akka biyyatti deebi'an taasisaa turreerraa jedhan. Kanneen mana hidhaa galan hiiksisuun gara biyyaatti deebisaa turreerraas jedhan. Gama biraatiin mootummaan Itoophiyaatii fi Keeniyaa waliigaltee walii mallatteessuun opereeshinii waloo hidhattoota waboo kan mootummaan Itoophiyaa shanee jechuun waamu irratti gaggeessuuf qophii irra jiraachuu Keeniyaatti Ambaasaaddar Itoophiyaa Baacaa dabalee BBC'tti himan. Ambaasaaddar Baacaa dabalee kana kan dubbatan sagantaa imbaasiin Itoophiyaa Naayiroobiitti argamu bara haarawa Itoophiyaa 2017 fi hariiroo diiplomaasii biyyoota lameenii waggaa 60ffaa sababeeffachuu Naayiroobiitti qophaa'e irrattidha. Itoophiyaa fi Keeniyaa waliigaltee wal hubannoo dhimmoota hedduu irratti walii mallatteessuu kan kaasan Ambaasaaddar Baacaa dabalee isaan keessaa tokko dhimma nageenyaa irratti waliin hojjechuu akka ta'e eeran. Dhaabbileen tikaatii fi odeeffannoo biyyoota lameenii hidhattoota daangaa irratti hojii shororkeessummaa raawwatan jedhan qolachuu irratti opereeshinii gaggeessaa turan cimsanii itti fufuuf kallattii kan kaa'an Hagayya keessa ture. Ji'a Hagayya darbe keessa qaamonni hidhatan Itoophiyaa irraa dhufuun namoota naga'aa Naayiroobii irraa gara Moyyaaleetti imalaa turan ajjeesuu seeneterri kaawuntii Marsabiit obbo Mahammad Cuttee BBC'tti himanii turan. Haleellaan akkasii daangaa biyyoota lameenii irratti yoo raawwatu kun kan jalqabaa miti. Kanaaf ammoo mootummaan Itoophiyaa hidhattoota wobootti yoo quba qabu waboon ammoo qaamota nageenyaa Itoophiyaati jechuun haleellicha kana haalam. Oduu biraatiin bara 2016 barattoonni qormaata darban parsantii 5.4 qofaa jedhame. Haaluma kanaan waggaa darbe kana manneen barnootaa 1,363 barataa tokkollee hin dabarsines jedhameera. Ministeerri barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa bu'aa qormaata biyyoolessaa 2022 ilaalchisuun arraa ibsa kennaniiru. Gaashee Biraanuu Naggaa bu'aan qormaata kanaa galgala arraa sa'aatii 6 irratti kan ifoomu ta'uu ibsan. Erga Biraanuu Naggaa ministeera barnootaa ta'anii barattoonni qormaatamanii wanti eegamu barataa meeqaatu kufee osoo hin taane meeqaatu darbe kan jedhu qofaatu eegama. Haaluma kanaan baranaas qormaata biyyaaleessaa warra fudhatan keessaa barattoonni 36,409 qofaatu qormaaticha darbee jedhameera. Barattoonni qormaata fudhatan barattoota 6,084,200 turan. Kana jechuun barattoota qormaata fudhatan keessaa qormaaticha kan darban 5.4 qofaa jechuudha. Haaluma bara kana fakkaatuun bara darbees barattoota qormaata biyyaaleessaa fudhatan keessaa 3.3% qofaatu darbe. Gama biraatiin qormaata kutaa 12ffaa baranaatiin Oromiyaatti manneen barnootaa 553 barataa tokkollee dabarsuu hin dandeenye jedhameera. Piroofeesar Biraanuu Naggaa ministeera barnootaa ta'uun erga muudamee arraan waggaa 3ffaa qabxiin barattootaa du'uu isaati. Ji'a 10 dura Piroofeesar Biraanuu Naggaa paarlaamaa irratti dhiyaachuun qabxii barattootaa gabbu'e kanaaf eenyutu itti gaafatamummaa fudhata gaaffii jettuuf deebii kennaniin jalqaba irratti maatiin barattootaa itti gaafatamummaa fudhachuu qabu jedhan. Sana booda ammoo kufiinsa barattootaatiif qaamni hundi itti gaafatamummaa qaba kan jedhan Piroofeesar Biraanuu Naggaam immoo irra caalaatti barattoonni itti gaafatamummaa akka fudhatan dubbatanii turan. Timirti siwadhu tatayyaaqiu everybody in one form or another. In fact, the least tatayyaaqii lihoonu miggabboo tamaariu. The sense that yesattanoon nu baaduu tana adurgan. Haa ta'u malee kufiinsa barataa kanaaf sirritti qaamni itti gaafatamummaa qabu ministeera barnootaa tahee osoo jiru ministeerri barnootaa guutummaatti itti gaafatamummaa akka hin fudhanne cimsanii dubbatan. Waggoota as erga tiiktookiin dhufee ammoo barattoonnis barnoota waan jedhamu irraa fagaachuu irratti argamu. Barataa manneen barnootaa keessa dhaabbatee osoo barsiistuutti rarra'uu viidiyoo waraaburraa kan hafe barnoota namni quba qabu hin jiru. Yalaa gofoo bulee koo.
dhaloonni abdii kutate ammoo biyyattis kuffisuu itti fufeera. Oduu biraatiin Itiyoophiyaan doorsisaa irra deddeebi'ii masriin dhageessisaa ooltuuf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii xiyyeeffannoo akka kennu gaafatte. Itiyoophiyaan himannaa bu'uura hin qabne masriin irra deddeebi'iin mana maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti barreessitu akka mormitu arra beeksifteetti. Xaliyaa ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreessaniin masriin waan hin jirre uumaa jirtii jechuun himatan. BBC'n xaliyaa Itiyoophiyaa argeeraa jechuun akka gabaasetti manni maree nageenyaa doorsisaa masriin faallaa chaartara biyyoota gamtoomaniitiin Itiyoophiyaa irratti tarkaanfii humnaa fudhachuuf taasistu qalbifachuu qabaa jedha xaliyaan Itiyoophiyaa kun. Biyyi Masri xaliyaa fulbana 1,2024 UN'tti barreessiteen sababii hidha haaromsaatiin qooda bishaan ishee mirkaneeffachuudhaaf tarkaanfii barbaachisu fudhachuudhaaf mirgaan qabaa jettee Itiyoophiyaa doorsisuun ni yaadatama. Jechuun ishee humnaanis haa ta'u tolaan bishaan koo nan fudhadhaa jechuu isheeti Masriin. Eegasii booda ture Itiyoophiyaan xaliyaa deebi'ii fulbana 6,2024 barreessiteen Masriif deebi'ii kan kennite. Masriin adeemsa diinummaatii fi fedhii hin amansiisne dhaabuun qajeeltoowwan seera idil addunyaa hordofuu qabdii jedham xalayichi. Biyyoonni lamaan ijaarsa laga dheeraa addunyaa Abbayyaa irratti Itiyoophiyaan ijaaraa jirtuun waggoota 10 oliif muddama keessa turan. Masriin hidha haaromsaa Itiyoophiyaan xumuraa jirtu hamma bishaanii naduraa xiqqeessa jechuun yaaddoo himatti. Itiyoophiyaan ammoo daangaa ishee keessatti qabeenya uumamaa qabdu fayyadamuuf seerri ishee dhorku akka hin jirre himti. Biyyoonni lamaan akka waliigaltee irra ga'an mariin qaamolee garaagaraatiin waggootaaf adeemsisaa turan ija hin godhanne. Mariin milkaa'uu dhabuu isaa kanaafis qaamoleen lamaan wal himatu. Kana dura jaarsummaa gamtaa Afriikaatiin marii qaamoleen sadeen Itiyoophiyaa, Masrii fi Suudaan gidduutti adeemsifamaa ture ija godhachuu hin dandeenye. Waggaa baranaa ture muddee keessa Masriin marii biyyoota sadan taasifamaa ture keessa ifatti of baasuu kan ibsite. Oduu itti aanu. Oromiyaa bakkoota hedduutti neetworkiin guutummaatti addaan cituun himame. Kunis lagannaa gabaatii fi uggurri geejjibaa Oromiyaatti labsamuu hordofee akka ta'e ibsameera. Godinni kaaba Shaggar Salaaleen warra rakkoo kanaaf saaxilaman keessaatii jedhameera. Salaaleetti erga neetworkiin guutummaatti adda cite har'a guyyaa 5 ta'uu jiraattonni himan. Lolli guddaa waraana bilisummaa Oromootii fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti naannawichatti adeemaa akka jiru jiraattonni himanii lola kana hordofee guutummaatti Salaalee keessa neetworkiin hin hojjetu jedhan. Addaan citiinsi neetworkii kun bakkoonni inni itti mudate magaalota Shaggar keessa magaalaa Sulultaa, Andoodee, Laga Daadhii, Walga'oo fi Sandaafaallee kan haguuge akka ta'e ibsameera. Hawaasni godina kana neetworkiin irraa citee lola deemaa jiruun miidhamuu caalaa qaamonni hidhatanii socho'an qonnaan bultootaa fi daldaltoota ugguruun qarshii fida jechuun dararaa hedduu gurra namaatiif hin tolle akka irraan gahaa jiranis ibsameera. Walumaa galatti hawaasarraa qaamonni mootummaa neetworkii kutachuu qaamonni hidhatan uummataan qarshii fidaa jechuun uummata dararuu Oromiyaa keessatti dararaan qaama 3 raawwatamu itti fufeera. Salaaleen akkuma beekamu torbaanota darban waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaa fi faannoon marii akka taasisanii fi Oromiyaatti nagaa akka buusan gaafachaa turan. Qaamonni Oromiyaatti wal waraanan hundi qawwee lafa kaa'anii mariitti hin deebi'an taanaan dhumneerraa jechaa turan. Salaaleen. Oduu teenyaa xumuraatiin Joon Daaniyeel fa'a irratti yeroo himannaan banamu eeyyamame. Ji'a darbe xayyaarri Maqaleetti imalaa ture sababa haala qilleensaatiin imaluu dadhabuu hordofee nuun imaltu malee xayyaararraa hin buunu jechuun warra xayyaara keessatti jeequmsa uuman irratti himanni akka banamu guyyaan qabamee jira jedhameera. Mana murtii olaanaa federaalaatti dhaddacha Ramaddii Lidataa beellama arra ooleen abbaan alangaa shakkamtoota kanneen irratti himannaa akka banuuf guyyaa 5 laateera. Gareen qorannoo poolisii federaalaa shakkamtoota Yohaannis Daaniyeel yookaan Joon Daaniyeel, Eeliyaas Dirribaa, Amaanu'eel Mawucaa, Yididiyaa Natsaannatii fi Illenii Kinfaa jedhaman irratti qorannoo gaggeessaa ture xumuree abbaa alangaatiif kennuu mana murtiitti ibseera. Shakkamtoonni kunneen hagayya 16,2016 akka lakkoofsa Itiyoophiyaa xayyaara Finfinnee irraa gara Maqalee imaluuf qophaa'e keessatti
አለ ሆጅማት አቬሽኒ ጫብሴን ሆከረ ኡሙን ተዋኖ ጀለ ኦሉን ኒያደተማም ለደቸ አረ ኦሊን አባና ለንጋ ሂመተበኑፍ ጉያሸን አከላተሙፍ ከንጋፈትዮተው አቡካቶን ሸከምቶታ ጉያ ደበለታ ላተሙ ሂንቀቡ ጀቹን ሞርማኒሩም መኒ ሙርቲስ ፈልሚ ቢታፊ ምርጋ እርገደጌፈቴ ቦዳ ሂማኒ አከበናሙፍ ጉያሸን ኤየሙን ፉልበና ሰዲ ኩማለማፍ ቁዳቶር ባከለቀውሳ ኢትዮጵያቲ ቤላሜጅራ ጀደሜራም የሮጋሪ